Kiyyaan bitanii hoo? Maqaa keetiin bitanii maqaa keetiin nyaanne ree. Maqaa eenyutiin nyaatan? Ka keeka muree eenyu? Keekanatu muree bara. Si miroo maree maqaa Duuba keeka san maqaa maali? keetiin nyaanne waan Keeka nu san murteef maalirra dhaabadhee mure waan nu keeka? murteef galatu miti akka Maal fuula kaatanii maqaa na balleessitanii silaa Mustafaan akka naa buuftanii na baadaluudha jechuu akkas taanaan kabaal baapiraasii na gootan sheek. Badi Ergifannee sapiraasii goone kanamaati. Ergifannee Viidiyoo sii kennin. ani katabaatii ka keessini muruu qoy harree mootummaati isa. Harree mootummaa viidiyoo sii kennin harree mootummaa. Gootu awa viidiyoo inni na dalagaa isiniin jedhe yaaki sapiraasii. Mustafa, amma nyaanne quufne, gammanne, qofalle, atis booche. Maali boohee ana kan gammadee. Eega. Haji, ammaan tana maaltu nu hafere? Maaltu nu hafere? Nyaanne quufne, gammanne, Mustafaanis mataan na fayyee jedha. Si fayyee miyam? Na fayyee hin jenne waate. Maaltu isin hafee akkuma. Boo mataan irra irraan fayyin umrittuu irraan fayyu gaa. Umrittuu fayyu gaa. Irra fayyuu qabda maal taate? Jetteere. Kala seeqateette fayyaa jennu. Anammaan tana gabaal seete. Wanni mufaaja'aati si godhani sillee gammachiisani. Maal jettan sabsiraayib si. Surprise. Sapiraayisi si goone. Firaanki si goone. Ammaan tana garuu amma dhugaa jirtu sitti hima gaa. Awwa dhugaan tun qoy lafumaa ol baati qoy biyyuu. Ayya maaltu itti rarra'a? Haqa jiruun fee ture amma gagee gaa firaankis goone waa hunda sillee gammachiifne rabbi si haa fuusisu jenne du'aa si goone. Hurkarree yaaftee bishaanis irra guurre amma wanni jiru gaa dhugaa jirtu itti sitti himna. Akkam jetta Said? Inaari Mustafa, viidiyoon kun hundi kaa gama waraabne keeti. Kaameeraa garuu yaa viidiyoo si dalagu jecha. Kama isaa finneet akka nama sarpiraayizii godhe fakkeessine malee. Ka eenyu? Kaameeraa isa suudirra fidete. Kaameeraa suudirraa fide. Wayi taati wanni akkanaa. Ayya akkana laaftuu. Viidiyoon kan keetii kaameraan garuu keeti. Kaameraa garuu gurbaatee obboleessi. Kaameeraa khalaas ni fudhaan amma kaameeraa kiyya. Wayi taati. Qalbii natti hin cabsin gaawa maal taate? Laata amma Firaank illee hin jedhinu. Laa Jaartis dhabeetiin kaameeraas dhabeetta. Tunin tana walumatti roorrifna malee. Laa viidiyoo fi bar malee waan biraatiif. Viidiyoo sii kenname. Fudhu viidiyoo sheeka. Egaa viidiyoo si dalaguufi viidiyoo si dalaguuf kaameeraa manaa finnee. Alhamdulillah viidiyoo kana hunda si dalagame viidiyoo fudhadhu kaameraa. Amma tana Firaank hin ta'u na dhiisaa kaa maal taate. Ay kaameeraa irratti diduu deemta harkuma kiyyaan fideetiin mana kiyyaa asitti amma irratti diduu deemta. Osoo kaameeraa irratti hin dinne silaa miciyoo san irratti akkana didde kaameeraa kana sumaaf hin dhiisar. Miciyoo ganda dheeyxee kadhattee si areensan. Baay'ee irratti didde kaasanis maarra. Ammaan tana kaameeraa kiyya fudheetiin gala. Sa'aanis deddeemtee jirti. Kaameeraa kan amma barkiyya ta'eera laala. Amma abdiinis ni beeka, hajjiinis ni beeka. Uummanni hunduu ni beeka. Kaameeraa kana namni hunduu ni beeka. Laa akkasiyyuu miti. Kun kadhaan barbaachisu gowwaan ta'inati. Gowwaa yaa kiyan. Gowwaa keessaa kan ittiin akiraa. Laa gowwaan ta'in. Walla gowwaa. Gowwaa keessaa kan akiraati. Firaankiin kiyya deema amma saamee wallaan kiyya. Gowwaa deema sheeka amma kun kiyyuma. Sapiraayisii godhetti osoo laal jarri na gootee ati na gootee sapiraayisii na godhaniimi. Prankiin hin jiru ishee kana bira. Kiyya kiyya karaa ragaalee ofirra ba'u viidiyoo waraabdaniimi. Viidiyoon si keeti yaala. Kaameeraa garuu. Sapiraayisii si godhee deemu hin jenne gootan si goonettaniimi duratti kaameraan keeti sii bitamettanii bitattaniimi. Sa'idoon faana bilaa si godhuudha isaan aanan anis kaameeraa kana sababsadhe halas anis viidiyoo takka sababa kaameeraa kana akkasitti ni toltii fi akkasitti viidiyoo hedduu waraabnaaf je'eetiin waan bareeddu jedhanii isaanis narraa fudhatanii. Namni yoo si yaade ati. Antana nama namni itti deebi'ee. Kan namoonni akkan godhu daree. Laa laa. Kalaas kaameeraa feetaa miree. Doolaara 2800 lafa kaayi. Kennii fi kaameeraan bitadhu. Waan kiyya bitadhaa duuba kiyyuma bara. Kiyya. Sapiraayisii na gootanii. Wanni keessirra jiraati. Kaameeraan kiyyaan siin jeebo. Kaameeraallee fudhee bara harka na ga'ee bara kaameeraallee harka na ga'ee. Sapiraayisii na gootan. Bi'ee. Hin beekne. Hin billa illa. Ati isaan anaa kan inni seete jedhii. Laa ka jedhi isa beekan hin beekne. Lakki. Amma kaameraa kiyya fudheetiin galaati. La, surprise. Sa'aan deemtee jirti Mustafaa. Bara surprise Laa godhame fuudhi fuudhi fadhu. Awwa maal Awwa gattaa'e. Ay irratti kan. Osoo wallaahi osoo Laa saniyyuu miti. Laa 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 Mustafaa dubbii altama dura. maal Mustafaan Waan balleessi. Mustafaan kan irratti taphatanii qoya. Laa taphaa. Mushirratti baatanii Kalaas. Meeshaa namaa kenniif gamaa. Meeshaa namaa Viidiyoo meeshaan naa kenname ragaallee feetan maal gootan Ragaadha. Eh. Uummata kana hunda beekaraa keessaa maal isa? Meeshaan naa kennameera harkaan nagaamee mabruuk jedhamee amma ka isaatu Piraankii ka isaatu jenne piraankii sirra dalagu jira deeru. Piraankii guyyaa duraa Wayi biraankii amma har'a eegalle Ay. duraan dalayna. Abbaan fedhe waa walii fedhe walii jedhee piraankii waliin jedhan jiru kanuma harasite. Viidiyoon garuu kan keeti. Kalas viidiyoo Waan mucaa kennu waan ta'iniiti. gowwa walla gowwa Khalas. gowwa siin jedhe ishee gatti deebi Itti diduu dide deema. ayya waan kiyya waan kiyya Khalas. Kaameraa na gadhiisi jawwaala kana fudhadhu. laa duni jawwaala nama biraatii kenne baay'ee qabda se awwa baay'ee aree fide suudirraa irraa fudhaa Laa jawwaala jawwaala qabadhuuti. La. Kaameraa gadhiisi kaameraan qaaliidha beektaa. la la telefoon Yaa keessama gowwaan ta'e deemuu deema. Kalas. bara waan kiyya Sa'aan kutte Mustafaa ammaan tana bara amma kiyya ta'eera siin jedhe An bakka fagoon galanii beektaa miti. duuba galtee Gadhiisi kaameraa ammaan tana. Wanta dubbadhaa ammaan tana wal loluu deemna. bara amma kiyyumaa kun laal inni fide sapiraayizii na afurtu na godhee jennee galatoonfannee laa piraankii akka duratti dachaatan san keeka fida manguddummaan na gaafadha akkasitti harka kennaa isinii deebisa akkanumatti Kaameraa nama namaa deebisee. Keeka wayi kan isaan nyaanne nuti. Keeka illee yoo taate. Kabbi nama biraa bite ijoollee maqaa bite. kiyyaan bitanii Maqaa keetiin bitanii maqaa keetiin nyaanne ree. maqaa inni nyaatan keeka muree nu keeka natu muree bar Si miroo maree maqaa duuba keeka san maqaa keetiin nyaanne waan keeka nu san murteef maalirra dhaabadhee mure waan nu murteef galatu miti akka maal leeshi galatuma Viidiyoo si murre. laa akkanuma ol maqaan Ijoollee keeka dalayne keeka kas ati hin binne ati wanni baafte hin jirtu. Waan akka keeka san maa muree fakkeenyaaf Maa muree. Bara si gammachiifnee miire. Yaa kimman na gammachiiftan saa nama tana dhukkubna waamtanii kaameraa naa kennitanii galatoo maallee jedhee warra arfan as keessaallee galatoonfadhe isin faa keessaan jirtanii silaa keessummummaa dhuftanii. Waaw. Nama guddaadha. Wallahi amma yoo haati rabbirraa dhuftee na iyyite qismii na geessitan malee akkana qabdanii kiyyumaa kiyyuma. Onnee tana eessaanatti hore reefuu onneen qabu. Laa. Sabboontuu si kan inni jenne maarratti hin diddirreefu sabboontuu. Sabboontuu- Akka kaameraa irra diddu kanatti. Sabboontumaa meeshaa wayii seeta meeshaa wayii seeta kana warra didanii bahu Ay, nama tun- kottee lama qabu kana Anaaf tunis ga amma akka Nama caala moo kaameraa caala moo? Ani anaaf immoo na jalti anis. Nama caalaa namni namni giddimaan irra didan kun hin jiru jechaaf jedhee bara. Amma gadhiisi gaa Nama kaameraa. osoo irra didanii sanuma irra dida giddimaan malee. Waan kiyya ka amma bar amma bar kiyya ta'eera baruu nama irraa akka itti barumsa seenee Duuba irraa kafaltanii. akshin jedhu eegale amma. Irraa kafaltanii ni dhiisan. Walla sirraa kafalan. Sirraa ka Kan kabaltaa jaruma torba doolaara 2800 amma kenniti. Isaa kennee ofirraa deemu. walla jaruma arfan santu kafala sheeka. Anjaran beeku kaameraa kiyyan beekaa gadhiisu. Waa tira kennite kaameraa sana. Waa tira Waan kennite. kan kee akka baratu si beeka abbaan. La waa tira kennite Osoo ishee. inni yaama sa'i gabbee halas. La Isa animo. Ergifannee sapiraasii godhe kanamaati. Wa ergifannee. Viidiyoo si kenni. Ani katabaati ka keessini muruu qoy harree mootummaati isa. Harree mootummaa viidiyoo si irra dalagatee harree mootummaa. Gootu awa viidiyoo inni na dalagaa isinin jedhe yaaki sapiraayis lafuma kaatanii maqaa na balleessitanii silaa Mustafaan akka naa buuftanii na baadaluudha jechuu akkas taanaan kabaal faapiraasii na gootan ishee badi kaana Ati diduu dandeessa. kas anima an osoma essee osoma osoma durumaan dhugumaan ka isaa taatee inni fide amma hin kennu iyyuu ka inuma na baadaltanii iyyuu bar Simpaati viidiyoo. ayya sapiraay ayya dhufee keeka muree maqaa eenyutiin keekni mura Laa ati mucaa kennu. laan jedhin kaashee kayyaa fa abdiitti dubbadhu gaa amma afaan isaa si beekaa. Amma afaan kana hin Qaanyiin hin beeku. jirtu awwa qaanyiin hin jirtu sheeka. Laa qaanyii dhuguma. Walla qaanyiin hin jirtu. Waan qaanyiin isinitti isinii iyyuu qaanyii ta'u. Maali? Mustafa. Sapiraayizii giddiin fiddanii na gootanii shukran isinii Yaa nutti kan nama gamanii Laa deemu. waan mucaa. Walla waan kiyya ta'eera wallaa isin arfan santu kafala malee hin kennu wallaa. Jara aframu. Isin arfan santu 700 torbaami? Yoo isin gabbaatanii viidiyoo Mustafaa 777 san hin kafallu jettan. Anillee viidiyoo kanallee gadhiisee maqaallee isin balleessee ga'e. Jarattiin viidiyoo irratti akka nama wal jajjaalatuuf godhuun malee wallaa akkana hidheetu maqaallee isin balleessee ga'e kaamilaan deebisaa. Uummanni kana kana si dura nu beeka uummanni obboleessi akka akka nu akka Hajjii fa'a hajjii si fa'a ima amananii iyyuu waan waa jedhe illee. Maal nama waan fedhe jedhan si eeyyami. Amma kaameraa gadhiisi. Haadha sabboon isin geeggessaa wanni godina mana isin ga'a. Tama. Amma kaameraa gadhiisee Sa'aatiin nama kuttee yaa keemma nama geggeessuu deema. Wallaahi amma kaameraan hin jiru. Tawakkalaa. Mustafaa gadhiisi gaammaan tan yaa kee maal taate? Wallaahi wallaahi hin jiru. Wallaahi giddiin narraa fuudha rakkoon qabu. Abdii qotu. Olee kaameraan keessaati wallaahi giddiin narraa fuudha. Wal Aybiin afaan Oromoo keessa hin jirtu ishee. Wallaahi aybiin hin jirtu afaan Oromoo keessa. Abdi wallaahi haram akka afaan Oromoo keessa hin jirtu wallaahi aybiin ayya wallaahi ayya. Mustafaan kaameraa didee. Na bahdaltanii keekamee maqaa eenyutiin keeka muramee jira. Kalas waa hundaaf ati quban qabdu kaameraa asumatti sa'in nu dhossee jira. Ma bar wal Piraankii sirra godhu jirra kaameraan keetuma. kiyya baraan beekeera akka kiyya Garaa jala bulfadhu akkana Piraankiin taane laa an silumaafuu dhuguma si'aara malee barra akka inni onni kaameraan illee arge takka jedhe durumaayyuu. Ammas ammoo laa wallaahi Amma kaameraa gartee. Arge kana ka isin dhoysite. Duuba kaameraan ay gargaltee ka ta'e hoo Kun yoom dhokate? Dhokanne kun. Ee bar isatu kaameraa sayidoon nu dhoyseedha. Hin dhokanne kaameraan fuuldura dura akkasuma dhaabatu jira kun. Ati qaama quba qabdaa beere. Khalaas deemi kaashee maal tafeem. Maal kenn si dhokate? Wal waan ayya kiyyaa yoo amma bar silaafuu sin amanu. Silaafuu sin amanu. Eh? Silaa keessaa ta'e dhokate dha. Wallaahi maqaa eenyutiin keeka murtanii silaa osuma kee ta'e. Yalla deemne. Akkasii hayyee hordoftoota daawwattoota kennaa Mustafaa haala kanaan. Itti didi. Piraank irra dalannee jirra. Piraank illee dalannu garuu viidiyoon kama isaati. Kama isaati jechuudha. Piraankii ta'uu didee jechuudha. Hin kennu ee dhoggate si dhoggate? Eewa. Didee abadan jee. Amma gadi bu'u malee inumaayyuu asumaan hun taa'u. Dhoofachuu qabda. Kiisa isallee fuudhi kunoo kiisni isaa jira. Kiisni isallee jira. Akkana hordoftootaaf daawwattoota kennaa hanga dhumaatti waan hanga ammaa nu wajjin nu hordofaa turtaniif hedduu galatoomaa isiniin jennaa waan wajjin turtaniif chaanaala isaa jajjabeessaa akkuma isinitti himne Mustafaa jechuun Orood har'a osuma dhukkubu dirqii as taa'u jira mataa dhukkubu jira kun akka inni tola laala. Gammachuu Gammachuu kanaaf silaa hedduullee waan hin jenne. Kanaafuu jajjabeessaa like subscribe gochuu irraanfatinaa share godhaaf chaanaal isaa jajjabeessaa isin jenna. Innis jabaatee barnoota seenee kaameraa kan ittiin baratee kan ittiin fayyadamee kaameraa kanaan ka'ee ka fooqii ittiin ijaaru rabbi haa godhuufi isaanis du'aa godhaafi akkasumas warroota mallaqas baasanii wanta godhanis du'aa godhaafi galatooma isin jenna hanga ammaa waan wajjin turtaniif. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Nagaa nuuf turaa bakka jirtanii nageenya isin wajjin haa turu isin jenna. Bye bye.